isa argame dhoksuu malee mijuu ulfinaa dhiitee kuffisuu malee barbaade wanta gaarii dhaloonni ittiin isa dhaadessan addunyaa kanaaf takkaa gumaachee hin beeku. Jibbiinsa ilmaan namootaaf qaburraa kan ka'es biqiltuu gurguddataaf iji isaa nyaataaf dameen isaa gaaddisaaf ta'a jedhamee eegamu baay'ee waliin adeemiin hiddaan kukkutaa jiraata. Ammalleen akkasuma dalagaa jira. Ba'aan guddaan ilmaan namootaatti ulfaate isa eeyyama malee iddoo waamamnetti oowwaatee iddoo hin barbaadamnetti argamudha. Biyyi lafaa abboota keenyaaf dhangaa ulfinaa hin kennine, nuuf ammoo kennaa akkanaan olii nu badhaasa jennee eeguun gowwummaa guddaadha. Baratti xinnaan guddaaf kabaja dhabe, barri qaxxisee lubbuu muruuf namatti gamu, bara duumessi eebbaa biyyarraa fagaate, jandoon abaarsaa qe'ee dhalootaa weeraru, baratti dhaloonni faallaa abdatamu jiraatu kana. Ati Yesuusin qabaannaan dhugaadha, ati ogeessa caaluudha. Ogeessi yeroo akkasii fala barbaada, ogeessi ogeessa caalu ammoo fala isaa argata. Eeyyee kanaafan jedhe inni ati argatte Yesuus kun isa waan kamiinuu wal bira hin qabamnedha. Jireenya bara baraas siif kenna. Mootummaan isaa mootummaa socho'uu hin dandeenye, umuriin isaa umurii lakkoofsa hin qabne, ulfinni isaa kan yoomuu irra hin darbine. Yesuusin argachuu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Eeyyee wanta fufaa hin qabneef dhagaa walirra kaa'uun, dhagaa walirra tuuluun amala biyya lafaati. Sitti fakkaatus biyyi lafaa tolee siin tolu. Hojjetaa isaafis mindaa gaarii otoo inni lakkaa'ee kennu tasa ijaan argee hin beeku. Namoota lafa garaa isaa ga'atee booda ibidda bara baraa lafa boqonnaaf aara galfiin hin jirreef qopheessa. Hin gowwoomin, yeroon kun isa dhumaati. Wanjoo seeraa sana jalatti qabamtee hin jiraatin. Kiristoos siif waraanamee, siif adabamee, siif waraanamee, siif fannifamee, siif du'ee, garuu si'iisa sababii akka keetiin du'ee du'aa si kaase. Hojii mataa keetti utuu hin taane kennaa tolaa Waaqayyo Abbaa biraa siif kenname Yesuus Kiristoositti yoo amante jireenya bara baraa hin argatta. Eeyyeen Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa hin kenna.